Seen seen alhamdulillah. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Waalaikum waalaikum akkam? Baguma wajjin nutti nu godhe. Fayyumaa? Nagaa. Nagaa. Anaa ba'uuf deemu na dhufte. Maaltu si fide maal? Meeshaa wayii asitti beektaa hojjete naa beektu. Maal inni? Rakkoon qabu sii ka'a. Ma'aa inni ulfate. Gadhiis gadhiis. Ramadaan haja waan isaan laalini qalbii akkasiin banne foowwii. Maal foonii? Tole tole. Akka tole sii kaaya rakkoon hin jiru. Galgala deebitee fudhattanii? Galgala deebitee fudhan. Tole rakkoon hin jiru. Tole. Galatoome. Tole rakkoon qabu galatan barbaachisu. Tole. Haji, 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 Tayi. La ilaha illallah maaluma godhanii turan yaa kiilolee. Maal? Lafti amma barsu halkan sa'a 9tti nyaatan sa'a 12 lafaa kaatan. Amma sa'aatiin meeqa? 11 sa'a 1 qofa isin hafe. Maal ijoollee maal akkana jedhe? Namni kaateen salaattanii? Zuuriin salaattan? Asriin salaattan? Magriiba yeroo Allahu akbar jedhanii salaattan? Isinii lamuma isinii eeyyamame? Ga'ee. Sa'a 1 qofa isinii hafe. Amma deemeeti olii gaji jedhee waa lallaalee dhufa. Waa nuu dalaga. Allah Allah Allah. Yaa kun mucaan kun maal ta'e nu darare. Astagfirullah. Yaa kun mucaan kun maal ta'e nu darare yaa akhi. Yaa Allah. Ni dhufu. Dhugaan waliin. Kai, waatu si dhukkuba goon? Waatu si dhukkuba? Maal? Mana yaalaa si geessu? Maal ta'e? Waatu si dhukkuba si abbo. Maal? Maal waatu si dhukkuba jedhee ani taa'aa bulee bar. Waatu si dhukkuba si. Homaa si dhukkubani? Ana mu. Dargabbaan. Hirriba irraa yoo ol utaalu dhufuun akka ajaa'ibaa kana beekta. Si'ee situ dhufa abbo. Ani waan udaanti se'ee ka'ee firaasha irra yoo ka'ee ilaalu iddaa udaantee hin jiru. Nagaa homaa hin jiru. Kayyammaa. Amma obboleessaati maqaa naa balleessu inni tusaa. Maqaa si balleessuu miti bar kun waan qabatamaati. Ka'iitii ammaa seeni mi'a. Ka'i. Tiyyuma argite malee barate kan kee argite. Ati yoo rafte barate lakka dhufta. Duuba. Hin dhufu wayii jedhee ani obboleessa kiyya. Duuba ani maa maqaa na balleessite. Kan ta'e hirriba nu dhoggite bar. Hirriba malee bulee. Hawwa nu hiraarsinii haa kennu hiraara dadhabee jee. Amma ka'i yoo asii dhukkubaa jiraatan mana yaalaa si keessa yookaan udaan si qabeera mana fincaanii dhaqi. Ofirraa shanyii deemi. Homaa sin dhukkubani amma. Gabbaa waan tokko dhukkubani. Yoo si dhukkuba jira kan anuu si geessame. Ayyee yoo si dhukkubaa hin jirre taate ka'iitii nyaata nu dalagiiti. Garuu akka gaaf duraa san harcee san harkaan hin tuqin. Aboo nyaata kana isin qoyi maalumaa atummaan nu dalagii naa jettanis. Maan dalagnis? Yoo akka gaafa duraa nu godhini ka'iitii nu dalagi harcee san harkaan illee hin tuqini akkanallee jette waan biraa dalagi malee. Maal dalaga waan biraa maaltu mana keessa jira? Wama jiru dalagi. Foon kee Wama kutee jiru dalaga? wama jiru laali dalagi. Wanni jiru. Foon kee kutti namni siin jedhe hin jiru. Anillee magaalaa dhaqee deebi'aa waa bibbitee abdiilleen maqaa isaa jirraa yoo abboo maal taate? Maqaa abdii jirraa ati rafaatuma oolta kun akkanumatti. Ati yoo ati qofa qofa tokkoon qabdi bara fusi qajeela. Maal Kanan beektu? anillee bayeetumaan ala keessa waa barbaadeetumaan galaara malee akaakuu kee rafaa oolaa Wannummaan nu barbaadaa jirtu mee guyyuma ramadaanni kun seen irraa wannummaa ati nu fiddee kana nyaadhaa kana hojjadhe maalirra jettee nu fiddee ho'i mee na agarsiisa. Maal sitti agarsiisuuf kunoo maali? Harceen kabinnee galleen ka dhooftee fixxi maali? Amma kanaafuu amma mee jiru Wama hojjetu jiru barbaadii dalagee wama jiru nu barbaadii nu dalage. Akkas godhi. Qaxala guree osoo marqa dalagee kan. Marqa maaliif dalagde? Mee maali wanni marqa barbaachisu? Jechuun shunkurtii. Akka gaaf duraa daakuu manaa fixuufi. Lakkisanii isa irra lafaadha maaliif si fakkaate? Shunkurtiin barbaachisu, timaatimiin barbaachisu, qullubbiin barbaachisu, sooqidda bishaanii fi daakuu wali kuruudha qofa. Laa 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 isan dalagin isan nun dalagin. Uma biraa laaliiti uma mana keessa jiru laaliiti nu dalagi anillee akkana gabbayee deebi'a. Akkas godhi. Yallaan tureen dafii deebi'e. Eeyyee jabaadhu dalagi. Fuutee ma jiraatan dadhabe yaa manatti hagana gaheetu sana ta'a. Faana lamaa tanatti nama afurii afur moo shanii keessa gallasiisan. Isiisanuu ana rabbi jechuun dalagaa na hirre yaa rabbi dalagaa na hirre yaa rabbi. An dalagaa hin qabneef akkana cinqina godhan. Kuunsitu dhuufe naan jedhe. Kuunsitu marqa akkana godhe naan jedhe. Kuunsitu daakuu fixe naan jedhe. Akkamoo ta'amee an akkamoo ta'u akkuma ta'u wallaale. Ammee yoo isin yoo laafmee ufumaa kiyya of taasisabe waan dhufu fakkaadhame anummaan kun waan dhufu fakkaadhame. Maali kun? Allah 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 Batabbu meeshaan dheengadda itti nyaanne illee akka dheengadda dheengadda itti nyaanne haqa ammaa akkasuma jiraati yaa Rabbi. Yaa Rabbi akkam goota akkam goota. Lakka abboo kana dhiqaan jiru amma ka biraa barbaadii dalaga malee dhiqu kana. Kun shorbaadha laata. Shorbaa kana osoo dalagee akkami. Madabba foon jira gaara foon eenyu fide laata foon kana. Har'a dubbii nu taate qaba dabbo foon nyaannaati. Baatii meeqa ija argee hin beeku foon. Allah Allah. Foon kana hunda foon kana hunda akka jedhu foon kana hunda eessaa fidee kan. Kana barra jala manatti foon ramadaana kanaa fi rakas ilaata foon. Dura barra birrii guddaa nama xiqqoo bittee galta. شكرا تمام. سلام. Alaikum salaam. Hai. Maal abboo kun? Maal? Maali kun jedhe? Maal? Kakkiin argee dhufu kun maali? Maali maal foon namaa akkamitti akkana godhe? Foon namaa? Laa ilaaha. Maali maratte ati maali yeroo hundaa jedhame yeroo hunda maaluma abbaa kiyyaa ta'an maal jedhe maal kottu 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 kottu. Taa'e gad taa'e. Qoy ati maalii jedhe? Ati maali dura natti mali? Maali? Nama. Ha? Nama. Nama taatee xiqqoo mallee hin yaaddu. Xiqqoo mallee. Foon namaa hunda. Foon namaa? Eenyu du'e? Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha. Ol yoo jedhan gadi jedhe. Gadi yoo jedhan ma akkuma siin goonaa jedhe. Yoo waa daladdu laalaa daladdu. Kuni ka maaliiti jettee hin daladdu. Eessaa dhufe jettee hin daladdu. Amma daqiiqama takkaaf an gadi bahee jennaa beekaa dheengadda madabaraa guutuu fitte. Har ammoo foon namaa gadi fuutee tumaan daladda. Wayyaa maal beeka gaa taajuun ka'iiti waan mana keessa jiru dalaga naan jennaan waan mana keessa jiru kee dalaga. Namni ilaalullee kana eentu fidee maali jedhee ilaalu callisteetu waan foon namaa wanta tokko illee nambistu fuuteetuma disti gaggalafatuudha. Eenyu du'e eenyuun qalanii jedhama foon namaa narfachiistu jiru. Ish? Eenyu akkamitti beekaa foon namaa dalaga abbaan foon namaa hin dalagne an fooriin fakkaatee ilaalee jennaan. Ajaa'iba ajaa'iba. Foon ka Abdallaati. Foon ka Abdallaa maaluma jedha amma Abdallaa. Taajutti mee ka Abdallaa Abdallaa yoo dhufe haa fudhatu jedhee as kaa'ee biraa deeme. Taajutti hime sitti hime taajuun. Abdallaan nama qalee. Taajuun sitti himne. Abdallaan waa takka. Gattaa'e gattaa'e. Abdallaan sitti taajuun sitti himne. Natti himne waa takka. Abdallaan. Foon kan kun kanamaa ta'ee sitti himne. Natti himne Foon Abdallaan. ka Abdallaati mee maal abbaa kiyya ta'a. Abdallaan nama nyaachuu eegalise. Maaluma abbaa kiyya ta'a maaluma. Mee maaluma jedhaan Abdallaa maaluma jedhaan. Foon ka Abdallaan Abdallaan nama qalee fide foon namaa seen bar foorii seetiin wannaa godhe dhiifama naa godhe garuu. An foon namaa siin jedhee. An foon namaa siin jedhee maal taasaa kun? Foon namaa Abdallaan qalee siin jedheen. Akka jechu jirta kaa'ee. Ka'i asii! Ka'i! Dhiifama dhiifama namoota. Deem dhiifamaa miti irraa deem boona. Maaloo nama haganagaa dilbiin namni haganagaa waa takka hin beeku mataan isaa ottee gaagaru waa takka hin beeku. Waan takka mataa qabachuu hin danda'u maaluma abbaa kiyya. Bani. Maal taate? Maal taate? Haga isin jirtan eessaan fayyaa arganna? Fayyaan argannu bara. Haga isin jirtan Maal taate na himi kaa dafi. Mucaa hirribaa kaasa waan nyaataa nuu godhaa futura nuu dalagaa isiniin jedhe. As fuutanii foon namaa ittiin hin to'ata afaan keeti. Foon namaa. Foon namaa dalage maal godha? Foon namaa. Foon namaa dalage. Haa osse deemi itti ilaali. Ka'i ijuma keetiin daawwadhu mee ka'i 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 ijuma keetiitiin daawwadhu deemi. Yaa boo akkam nu goona mucaa. Bakka wanni godhu hin jiru. Nu darare nu darare akkam goona. Na kasaarsanii bararraa foonki re'ee takka birrii meeqaan akka bitamu laal. Haa guyyaa hundaa kanas waan ji'a tokko ittiin nyaannu guyyaa tokko. Yaa abdii kennaatiin horattee bar nu obsime ammallee nu obse. Mucaan kana gorsine gorsine hin galuuf mucaa kana akkam goona yaa. Gorsi mee ammallee akka ittiin deemne gorsi. Afaan soomaatiin waan kaanii kaan kaan. Amma amma maal godha? Mee Abdallaan maal jennaan jedhe? Ah. Mee Abdallaan maal jennaan? Mee akkam maallaqa hin qabu. Amma balbala dhaarratti ittiin dhaqi. Kai gaara. Maaluma jedha? Maaluma jedha? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam Nagaa abbi. Nagaa akkam fayyaadha. Maarri bilbila kaabanii istaafni hin jiru. Haa achuma aadaa battuu fi jiru malee. Abdiin hin jiru baay'ee jira. Eessa deema? Hin baay'ee abdiin akkana gabbayee jira. Kiyya as kaadheera isa bira naa kennu ilaali. Foon kiyya. Foon kan keessa irra jira maal taate obboleessu aqlii hin qabdu? Maal taate? Yaa kee foon keenarra jiraachuun beeka. Foon suuqarraa bitadhee fidee feestaalaan isa bira kaadheera. Ani hin beekuuti. Guyyaa sadiin booda abdiin hin deebi'a. Guyyaa sadiin booda deebi'a. Foon feestaalaan jira kiyyuma naa kennu waaqa laala. Abboo foon keessa irra jira ani hin beekuuti foon kee wayiitu deem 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 narra abboo. Abboo waaqa Deem laala. guyyaa deebi abboo. Waaqa laala. Hayi afaan soomaatiin waan biraa nu kaasii. Carraa kiyya carraa kiyya. Itti illee foonii waliin naan ta'an. Amma galee maal jedhaan jaartii kiyyaani. Abdii! Abdiin eessa butte laata? Abdii! Ah! Aboo kiyyaa yoo taate baafachiifne eessa butte ree kiyyaa? Dandeettii tiyyaan baafachiise aboo ari'ee kiyyaa. Ari'ee. Eh? Ha? Hin ariitee. Ari'ee. Ari'ee. Ari'ee hin jedhu. Deemee. Maal taate? Maaliif ayidu? Maali gara maaliif asii? Namicha dhokachuu ka maal jedhaan foon isaa mucaan fixee maal godha? Foon keenyaa kennuu waan jedhe maaluma jedhee maal kennaaf? Of mumuree kennaafi? Adartii hagana dararamte soona qaba. Haqa nama haqa namaatti na darare maal haqa namaatti sanu sooma keessa. Guyyaa sadiin booda malee abdiin abdii argachuu hin dandeettu. Guyyaa sadii deebi'e. Guyyaa sadiin booda deebi'e. Abbo galatooma abbo. Galanii kee galanii. Ati waan nuti ilaalu guyyaa inni deebi. Shameen darbee. Haji Haji Eessa butte? kootu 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 Kottaa. kootu as ta'a laa kootu kootu gattaa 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 lafta. Hojii kee argitee amma. Ila Agartee aniin guddaan aniin isin waradhu kun tiraasii ta'eeti tiraasii tan argiteemi tiraasii ta'e hadha kana hunda kan godhe si. Maal balleessime? Anyaata si godhe onnummaa An kana kana jedhee bar an kana jedhee bar gurbaa. Waa nama mormuu malee gurbaan kun. Waa si Faayidaa namaa dalaguu malee Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi. ajeelan beeku. Qajeelan Waan fedhe mana keessa jiru dalagii naan jiru waan mana keessa jiru laale dalagii maal balleessime? Yaa akii hin jarjarin. Yaa obboleessa kiyya. Woo waa dalagan boruuf jedhanii achi kaa'an malee waan argan fuudhaniitumaan ittuma gadi hin naqan. Dhagaa Abboo dhageetta. hin dhaga'u bar hin dhaga'u abdii bar kun akkana hidha akkana haasoo ee asiin qabeera. Dhageetta. Waan nyaataa boruufillee ni kaawwatan. Ha? Waan argan hunda distii takkatti yeroo takkan fixan. Madaabaraan tokko nama dhibbaayyuu nyaachisa. Ati nama sadii madaabara tokko nu goote. Waan argite dirgim gootee hin fixinii. You are ruthless. Yeah, you don't give a damn about what I do. You think you're Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on